ajjeesise Abiyyi Ahmadiif Lammaa Magarsaati. Namni Jaalaggasaa Wagii ajjeesise eenyudha? Abiyyi Ahmadidha. Namni artistii keenya Haacaaluu Hundeessaa ajjeesise beeksisa isaallee irratti ajjeesise Abiyyi Ahmadidha. Namni Oromoo amantaatiin gaafa Boorana dhaqe afaan Booranaatiin nan dubbadha. Gaafa Baalee dhaqe afaan Baaleetiin nan dubbadha. Ilmaan Oromoo namni addaan baasaa jiru Abiyyi Ahmad. Kanaaf yaa ilmaan Oromoo yaa qeerroo Tuulamaa sanyii koo qomoo koo sanyii Jeneraal Taaddasaa Birruu isin kaleessallee goota. Gantuu akka Shimallis Abdiisaatii fi gantuu akka Taakkalee Uumaatii fi gantuu akka Taayyee Danda'aatii botaa kennitanii yoo isin zim jettanii qeerroo Sikko Mandoo dhumaa jirtu, qeerroo Wallaggaa dhumaa jirtu, Gujii dhumaa jirtu, Boorana dhumaa jirtu yoo teessanii zim jettanii ilaaltanii dhiigni Haacaaluu Hundeessaa galaana ta'e isin nyaata wallaahi billaahi. Dhaggeeffadha qeerroo Tuulamaana isin hima. Mee isin du'a Haacaaluu irratti mufattanii obboleessa keessan isinirraa du'e mee maal gootanii? Maal gootanii yaa ilmaan Tuulamaa? Gumaa Haacaaluu maaliin baaftani? Nafxanyaa kam of keessa ariitan? Beeta kiristaanii nafxanyaan ummata waaqeffataa Tuulamaa bakka maqaabirii dhawwattee Gojjamiif Gondarirraa dhufanii nutti galanii Semeen Shawaa jedhanii jara of keessaa baaftaniittu. Har'as isin gantuudhuma Goobanaa Daaceetiin maqaan waamama yaa qeerroo Tuulamaa. Please lammii koo dammaqaa. Please saba koo dammaqaa. Saba koo dammaqaa. Jeneraal Taaddasaa Birruu sabni hin baranne bilisummaa isaa hin beeku gabrummaa malee jedhee barnoota isinii dhaamee deeme hayyuun keessan jechuudha. Laggasaa Wagii Harargeetti Jaarraa Abbaa Gadaafaa biratti galee akkaataatti dhukaasadhaan akkaataatti qawweedhaan isin barsiise wareegame jechuudha. Haacaaluu Hundeessaa akka dhiiraatti falmatee akka dhiiraatti Finfinnee keessaa yoo mana bitachuu dadhabne kiraayyaannetti gallee abbaa biyyaa ta'uu nafxeenyaa mirkaneessisiisna jedhee isin biraa obboleessi keessa wareegame jechuudha. Kanaatiif jechuudha piippiin Jaal Daawud Ibsaa nyaachuudhaaf qophii isheetu murattee jirti. Piippiin yookaan biltsiginnaan Piroofeesar Mararaa Guddinaa nyaachuudhaaf wanti naashee buufatte qophii ishee xumurattee jirti. Jaratu hojjeta, jaratu gadi bee wal himaa jira jechuudha. Har'a wanti dubbatamu, wanti hojjetanis wal faana mari'atanii sabboontoonni piippii keessa jiran hiccitii isaanii takkaaf lamaan gadi baasanii himaa jiru jechuudha. Ofii faana mari'atanii. Kanaaf yaa ilmaan Oromoo dammaqi, yaa qeerroo Tuulamaa dammaqi. Oromoo hin nyaachisiin ofii kellee yoo nyaatamte. Please qeerroo Tuulamaa kaleessa gootummaa keessan agarsiisa. Kaleessa ijoolleen Jeneraal Taaddasaa Birruu seenaa gaarii qabna Oromoo. Oromoo irraa nun baasina Oromoo. Oromoo Shawaa dammaqi. Haji Addam Saaddoo hiccitiin garaa keenyaa baati. Garaa keenyatti haa deebitu jedhe. Xalayaa isinii barreesse liqimsi harka diinaatti nafiin jedhe. Goota akkasii qabdi Oromoon. Oromoo Tuulamaa please dammaqa. Sanyii koo dammaqa. Shimallis Abdiisaa harka seentan dhiigalmaan Oromoo hin nyaatina. Finfinneen seeraanis kan keenya. Handhuura Oromiyaati. Finfinneen seeraanis lafa keenya, dachii keenya. Tufaa Munaatu irraa buqqa'e. Seenaa Rabbis dhugaasaa Rabbis nu murteessee jira. Ofii keenyaas hin murteeffanna jechuudha. Kanaaf qeerroon Tuulamaa mana kondineemii isinitti kennanii Shimallis Abdiisaa fi Taayyee Danda'aa Abdii Raggaasaa irratti sobaan isin anan kan na dhibe warri Abdii Raggaasaa irratti naqaashiif yookaas immoo qixaa jirtan jechuudha. Walitti dhufna wallaahi namni tokko gadi bahee raagaa sobaatiin Abdii Raggaasaatti gaafa sin masakkartan amma Abdii Raggaasaatti yookaas immoo kaayyoo fufaa fa'itti yookaas immoo jechuudha eenyudha warra hidhamtoota siyaasaa Oromoo warra adda bilisummaa Oromoo galetti isin keessaa isintu itti masakkaruuf gadi baara. Gaafa sana garuu Tuulama keessaan namni tokko Shawaa keessaa dhaqite Abdii Raggaasaatti masakkare mana kee fi nafsii keeti gaafa sana abbaa torbeeti yoo mataan haadha kee hin faca'in jechuudha. Yaazoo Kabbaba nama sadii irratti masakkarsiisuudha. Gaafa sana namni Tuulama keessaa dhaqxanii ajaja Taayyee fudhattanii dhaggeeffadha. Warri Abdii Raggaasaa fi kaayyoo fufaa fi dhaggeeffadhaa isinitti maati. Warra kanarratti Yaazoo Kabbabaa irratti naqaashiidhaaf qixooftanii jirtan waliif ta'aa jira. Piippiin jechuudha
gootni yoo du'e seenaa hojjetee du'a. Har'a Piroofeesar Mararaa Guddinaa Rabbi umrii isaa haa dheeressu yoo du'e seenaa gaarii qaba. Maallaqa ilmaan Oromoo hin nyaanne dhiigni Oromoo harka isaa keessa hin jiru. Akka dhiiraatti falmatee du'e yaa pippiyoo ajjeeftan jechuudha. Dhagaa jira akkasiin Piroofeesar Mararaa Guddinaa ajjeeftanii kaafaa'oo Amaaraa itti gaafatamaa Lammaa Magarsaa gootanii gadi nutti baasuuf deemaa jirtan. Pilaan A keessan adda bilisummaa Oromoo gashitanii hiikkachiiftanii uummata Oromoo ficcisiistanii Haacaaluu ajjeeftanii hayyoota keenya Jawaar Mohammad Baqqalaa Garbaa Koroneel Gammachuu Ayyaana Abdii Raggaasaa fi Kaayyoo Fufaa hiitanii baay'ee dhagaa sabboontonni ilmaan Oromoo hidhamanii jiran. Hiitanii qabsoon ilmaan Oromoo duubatti deebi'a jechuun duunee banna malee inumaadha hin jiru pippii kana jara muraatii sararaa jechuudha. Kuni isinii dhumatee jira. Mararaa Guddinaa sajjeessi. Gootatu biyya isaatiif du'a Mararaa Guddinaa 1,000 baasuu dandeenya tuulama keessa. Jaal Daawud Ibsaa ajjeesi. Jaal Daawud Ibsaa yoo ajjeeftanii akka dhiiraatti falmate gootadha. Du'aan isaallee isin caala bar Jaal Daawud Ibsaa jechuudha. Kan jalaabee jaal sanyiisaa faadhale Jaal Daawud Ibsaa. Dhiiraati. Jaal Daawud Ibsaa jaal marroo faadhale. Gullicha dheengee faadhale. Dhiira lafa kaawwatee jira bar piipii dhaggeeffadhaanatu isinitti maati. Jaal Daawud Ibsaa yoo jiraate Rabbiin bilisummaa ilmaan Oromoo waliin nu agarsiise. Yoo du'e immoo akka dhiiraatti falmatee du'e isin caala leencaati Jaal Daawud Ibsaa ajjeeftus ajjeesuu baattus. Dhaggeeffadha Araarsaa Biqilaa siifan hima Ibsaa Nagoo siifan hima yaa Abaa'oo piipii yaa warra Abaa'oo piipii har'a hoteela Hiltootti walgahii gaggeeffachaa ooltanii isin jechuun maal jechuudha hantuutni adurree hin nyaadhu jettee kakatti jedhan borimmoo itti deebite isin adurreedha wallaahi laazim eengadda kakattanii Jaal Daawud Ibsaa abbaa keenya BBC irratti shiras irratti nu wajjennottanii waadaa galtanii isin har'a nama waadaa diigee guyyaa 5 torban tokko keessatti waadaa diigee Araarsaa Biqilaa Ibsaa Nagoo Toleeraa Adabaa qushaashonni kun jechuun adda bilisummaa Oromoo warra piippiin isin ijaaratte galata Rabbii alhamdulillah adda bilisummaa Oromoo har'a kana hoogganaa jiru Jaal Gullicha Dheengee Jaal Gammachuu Abbooyyee Jaal Marroo Jaal Sanyiidha jechuudha. Qushaashota akka keessanii dulloota piippii jala fiigdee daayipara uffattee jechuudha. Daayipara uffattee jechuudha. Fincaanshii fi udaanshee illee qabachuu hin dandeenye jechuudha. Isin warraa ta'e kun maal biyya bulchitu? Mee Toleeraa Adabaa kan afaan basabbase kun maal biyya bulcha? Mee Araarsaa Biqilaa kan sammuun furii afaan tokko afaan Oromooraan kan darbe dubbachuu hin dandeenye sammuu maaliitiin biyya bulchitu sun? Mee haamlee maaliitiin Jaal Daawud Ibsaa caaltanii Jaal Daawud Ibsaa irratti shira hojjettu? Gadhootan hattoota piippii walitti isin qabatte jechuudha. Takkaan gadi baanee isiniin alhamdulillah har'a jechuudha. Waboon irree fi gaachanni adda bilisummaa Oromoo waboo qabna. Jaal Sanyii qabna, Jaal Marroo qabna, Jaal Bobbaas qabna, Jaal Gullicha Dheengee qabna jechuudha. Qeerroo bilisummaa Oromoo qabna jechuudha. Warra Jawaarfaa biyyatti galche, warra Piroofeesar Mararaa Guddinaa fa'aa Baqqalaa fa'aa hidhaadhaa baase qabnaa jechuudha. Namni isin jala deemu hin jiru, namni isin gabbaru hin jiru, qilee seenaa isin hin jennaa jechuudha. Kuni kana namni sirratti yaada lammatammoo jechuudha. Waan an jechuu barbaadu sagalee boonsaa kan jettu as jalaatti bahi. Waan an jechuu barbaadu namoota yaada qabdanii fi isin galchee yaada nama lamaraa fuuchuu barbaada. Waan biraa waan an jechuu barbaadu Shimallis Abdiisaa nutu qeerroo ijaare jedha. Awwaloonni namni fuula isaa dhiqatee hin beekne erga fuula dhiqate torban sadii sun jechuudha nutu qeerroo ijaare. Bar qeerroo addi bilisummaa Oromoo kan inni madde waldaa Maccaa fi Tuulama keessaati. Dhaggeeffadha warra seenaa hin beekne akka abbootiin keenya nutti manisiisi akka seeraa fi heera adda bilisummaa Oromoo irraa baradheessisi qeerroo bilisummaa Oromoo kan ijaareesi qeerroo kan ijaare adda bilisummaa Oromootidha. Kana gantuun jaalleen coolataayuu gadi ba'ee dubbatee jira jechuudha. Inni sin caala injinariin inni sammuu qabu jechuudha. Shimallis Abdiisaa namichi sammuun furrii qoleen borcii si baase sun jechuudha. Waa'ee qeerroo bilisummaa Oromoo dubbachuu sin beektu yoo dhugaa dubbanni ati Tuulama keessatti dhalatte yoo diqaalaa hin ta'in jechuudha. Gaafa ati Taalalaakii abbaa duulaa turte yoo dhugaa dubbanne ani qabsoo Oromoof gochuu naman sagalee isaanii dhaga'ellee jechuudha.
Gaafa wayyaanee lammaa magarsaatii fi taakkalaa uumaatii fi taayee danda'a bichaan dhagaye. Isiniin iddoo Abiy Ahmadiif Shimallis Abdiisaa seenaa Oromoo keessatti waan isin hojjettan isin argine hin dhageenyes har'a abbaa biyyaa ta'uudhaaf qeerroo nutu ijaare OMN nutu biyyatti galche kan jettanii dhukkee keessa yookaan dhuufuu keessan dhuftan jechuudha. Fasfaasonni afaan keessan qabadhaa isinii jirra jechuun barbaada. Kanaaf Itoophiyaan impaayera diigneetu instituutiishina haaraa gaafa Oromiyaa keenya bilisoomsine Oromiyaa bilisoomsuuf irratti hojjenna jechuudha. Sagaleen kun ukkubee jira hedduun iyyee emotional ta'een dubbadhe Oromoo kun of kolcha. Egaa ani YouTube illee banadhee dhiiga Oromootiin daldalachaa hin jiru. Akka nama tokkotti namni hagi tokko yoo na dhagee hojiirra waliin oolchina waliin jenna. Waanan kadiroo elmoofaa kan akka Yahyaa Bashirfaa ana Baaqerooti lammaa magarsaa sabboona ana cuucameedhaan xayyibaan irratti faarsa waanan maqaa isaanii dhahee fi fakkeenyaatii fi sa'a tikseen sa'a hallayyaarra eegdu. Hallayyaarra achi fageessitee eegdi. Maaliif saanis yoo hallayyaa bu'e kan itti gaafatamu tikseedha jechuudha. Nuni qeerroo fi qarrittiin ilmaan Oromoo piroofeesaran jedhu, dooktoran jedhu. Maa jaalmarroon hin dogongorin. Jaalmarroo yoo dogongore illee jaalmarroo gorfannee deebifan. Kanaafan warri dibbee lammaa magarsaa taatanii jirtanii please nikkabaabar of eeggadhaa. Diina ilmaan Oromoo nurratti hin faarsiina. Lammaa magarsaati kan Wallagga ficcisiise, lammaa magarsaati kan raayyaa ittisa biyyaa ta'e taankii xayyaaraa yeroo lama seenaa Oromoo keessatti eessa jira. Wallaggi xayyaaraa yeroo lama reebame bara. Akkamitti isiniin ittiin dhagoobne har'a lammaa magarsaa gootattanii nu faarsitu. Milkeessaa miidhagaa akka